Yaa madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa Yesuus. Jaalallee jaallatamaa koo sin jaalladha Naasroos. Nagaa natti naaf laattee. Seetuub akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaadha galata waaqayyoo kottaa hundumti keessaniyyuu buna dhugaa isiniin jedha buna danfisneerra mana mucaa adaadaa kootii deemnee buna danfifanneerra kottaa buna dhugaa affeerraa koodha hundumti keessaniyyuu isiniin jedha gaa warri maatii naaf hin ta'inii maatii naaf ta'aa na jajjabeessaa isiniin jedha. Achumaanis immoo koottaa hundumti keessaniyyuu buna dhugaa bunni danfeera. Ijoollee Oromoo hundumti keessanuu koottaa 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 dafaa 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 buna buusuu fedhanna dafaa koottaa wajjiniin nyaannaa wajjiniin dhunnaa isiniin jedha. Kanarraa nafi hundumtuu nagaadhaa jiruun jireenyi haalli qilleensaa ana bukkeetii galata gooftaa hundumti isaayyuu bareedaadha. Yoo baharas barbaaddanii koottaa kunuu baharas wajjumaan bashannannaa isiniin jedha. An kanarraa nafe egaa. Laayikii, sheerii, sabiskiraayibii naaf godhaa maatiiwwan koo isinin jaalladha isinin kabajaa ilmaan Oromoo hundumti keessaniyyuu. Ka jirtanitti Waaqayyo isin haa eegu turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nu duukaa tura. Gidduu gidduutti immoo wanni isinii jedhna. Kanaafi gaa taphadhaa daawwadhaa. Itoophiyaa miti immoo kanan jiru. Itoophiyaa akka isinitti hin fakkaanne iddoo biyyoo fa'aa yeroo argitanii imaaraatii keessan jira. Garuu gaafan ilaalutti Itoophiyaa natti fakkaatti. Biyyoon ishee, tabbi ishee yaadannoo biyya keessa jirti jechuudha. Kanaafiyyuu imaaraatiidha akkasii iddoon biyyoon jiru isiniin jedha. Kan kanarraa nafe egaa daawwannaa gaarii isiniif haa ta'u walumaan daawwanna. Akko gaalas dhanne gaallis jira gaala barbaaddu taanaan gaala ilaaluu barbaaddu taanaan kunoo gaalli biyyoo keessa ciisti gaalli ana miskiina ko. Kunoo kana fakkaata waan inni Itoophiyaa jirru fakkaata yeroo baadiyyaa deemnu biyyatti akkas biyyoo fa'aa jira baay'ee namatti tola. Yaa biyya koo. Kunoo warri baadiyyaan sinitti wanni jedhee yaaddanii kanuma yaa ilaalaa diga. Garuu amma biyya keenyaan geessu. Of fedheme kanuma keessaan jirantu biyya jedhama miti reega. Kanaafuu kana fakkaataa daawwattoota Obsee Tube.